If kabajji, if kabajji. Mee waan kana billaa. Maal ta'uuf na dhuftaa bara? Ani kun nama dubartii. Maal ta'uuf na dhufte? Dubartii si dalagu jira. Duuba qaamii ati yoo tana naa qadhamtee mustariyaa miila lama naa qabdee. Miila miti ganaa mana sii dhufatamaa. Ana Muciyyoo sobdee jirti jechuudha. Ana Amma mustariyaa bira dhaqxeetti himatamaa. ana maaraama dalaguutu hin jiru bara nikaa naa godhanii. Ni kanaa godhi, ni kanaa maaf si godha? Anaa maal jedhee jaartii qabdaati. Maa yoo. Maa fuuta hojjettee kishaa qabda? Jaartii ta'e takkaa gammachiistee. Kisha keetirraa takkaa maallaqaa baastee surprise gootee, takkaa kisha keetirraa baastee rootii mana keetii irraa bitattee eegaa bitattee takkaa. Yaani hundaruu. An dubbii mataa na dhukkuba Hundaruu. biratti gabboo ofiin beekati gattaa. Kootu kootu as tuqa. Maal natti himta? Wanni sitti himu. Piraank sirra dalaguu jira. Laa kootu kootu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Harka fuune kabajamtootaaf hordoftoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keessan baga jiraattan. Har'a waan ajaa'ibaa tokko qabadhee isin dhufee jira. Wanni ajaa'ibaa kun maal jechuun keessa hin oolu. Ana amma hirribaa ka'uu jira. Reef hirribaa ka'uu jira jechuudha. Namoonni irratti piraankii ajaa'ibaa tokko qopheeffadhee jira jechuudha. Namni kun eenyu jechuun keessan hin oolu. Umma Afnaan irratti piraankii bombii dhusu kan ajaa'ibaa tokko qopheessee jira. Piraankiin kun maali jechuun keessan hin oolu. Piraankicha ammoo hogguma achi dhaqnee hogguma ani irratti hojjedhe agartan jechuudha. Kaameraa immoo nama wayii naa dhoksi jedhee ni jira jechuudha. Namni sun kaameraa keessallee seenuu hin barbaadu. Maqaan isaallee akka ibsamu hin barbaadu jechuudha. Yoo na mijaa'e ni hojjedha. Yoo na mijoofne immoo guyyaa biroo dabarsa. Nama sanii himee jira. Yoo danda'ame si dhoksaa naan jedhee jira. Itti dawwaleeti naa dhoksite moo hin dhoksine jedhee gaafadha jechuudha. Yoo si dhoksee jira kootu hin danda'ama naa jedhe, deemee irra hojjedha. Yoo ammoo si dhoksine hin dandeenye, na mijoofne yoo jedhe, guyyaa biraa goona jechuudha. Hanga xumura sagantaa keenya nu hordofaan affeerraa keenya. Warroonni mana keenyaaf haarattatan gamanuma subscribe, share, like akka nuuf gootan kabajaan isin gaafanna jechuudha. Piraankiin har'aa kun ammoo piraankii bombii dhoosu ka ajaa'ibaa ummaa Afnaanii har'a boochisuuf deemu jira jechuudha. Ni boochisa, imimmaan boochisa. Akkasii kabajamtoota keenya, baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabajnaa, hanga xumura sagantaa keenya nu hordofaan affeerraa keenya. Abonatti tolte gurbaa maaloo sinatti tolte gurbayyoo. Abonatti tolte gurbaa maaloo sinatti tolte gurbayyoo. Eenyu? Assalaamu alaikum. Akkam? Ayyaana si jirti? Mana siree jirti. Gara jirti? Mana siree. Naami naami. Iyyee. Ayyaan maaliin dubbattu? Eenyu? Ana jira. Mana kanaa siree jira. Qolaan furdaa. Yaafnaa. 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 Ah. Si bijaachuudha. Laa numa qofaa dhufe. Akkam? Nagaami. Fayyaadha. Fayyaa keetii? Nagiyaa. Jirta akkam? Fayyaadha. Koota. Akkam? Nagiyaa qabdani. Nagaa alhamdulillah. Ayyaana. Jira nagaa. Akkami jirta? Wallah nagaa jira alhamdulillah. Odees. Odeeffadha. Baddan kaate. Maal badaan numa jira? Deengadda caatu bilbileeti. Diraamaa tokko naa dalagdanii kottaa jeen. Akkasin naan jette, mana makaan sun makaan sin laalu deema naan jette. Agaraan tana. Guyyaa deemee achi kanaan jettee turteeyyuu achi turtee isii achi deemtee turte. Achi dheeyxanii. Ani na inni isimaa dhaqe malee. Isumaan dhaqe. Halas torbaan kana keessa naaf hojjettan tamaa diraamaa. Tole, sii hojii har'a bira illee dhuftanii. Wallaahi gisee hunda ni dhufna, ni dhufna ma jenna. Arraan tananis amma gadiin baadiyyeet maa mana keessa. Baalxaa walumaa tattaffisu jira dhufte. Egaa har'aan tana haajaa dirqama ibsi bira dhufee beektaa mafna. Maal, kheyrii miti? Laa keeruma naguma. Maal maaltu maal ta'e? Haajaa laa naguma akkanuma jechuun namni namatti naa jamu. Numaa ajamaa, maaltu maal ta'e? Egaa sanumaafis umma Afnaa bira dhaqee haajaa tana dirqama isitti himachuu qaba jedheeti si bira dhufe. Nama biraa bira illee deemuu hin dandeenye. Umma kaanus bira illee deemuu hin deema jedhee ture, isiin kun akka argitu deettuudha. Umma Afnaan na wayii jedheetu maal as dhufe. Maal maal rakkatte, waan rakkatte wayii jira? Dandeetta garuu waan yoo sitti himadhe. Yoo waan waa'ee nan danda'u yoo ta'e. Laa uma dandeessu, uma dandeessu, inshaallah hin dandeessa jedhee abdii qaba. Maal silaa? Garuu akka na rifachiifne illee abdii sirra qaba, garuu waan si gaafa deemu. Laata rifachiisu maal, waan ka'eeti sila? Waan badaanumaa jedhee si himadhee oma keeritti malee. Hayyee, maal? Isa foonillee kun waan hin jiru akkuma beektu, sila osoo inni jiraate abbaa manaatti himatanii inni waan as hin jirree fi amma haati manaa sumaa malee Sa ayyuma. eessumatti himadha jedhee dhufe. Hayyee. Dirqama immoo Afnaan mana kifilii takka dirqama akkanaa kennitu barbaada. Kifilii takka. Diiwaan kanallee ta'ee mana xiqqaa gamaa san ta'e. Maaliif gaa, rakkina maaliitiif manarraa bee isin hin jaani, manni manarraa isin baasani? Manarra nan ba'a. Manni keenya. Akkuma jiru jira. An ammoo mana sanuu baatee takka beeke baay'ee takka malee baay'ee takka hawwata sirraa bahan. Kifilii takka dirqama barbaada. Haajaa daruurii haajaa lubbuu tanaaf. Egaa arabaan manarraa isin baase moo maal rakkina maaluti jira? Arabni illee manarraa hin baafne beekta. Caaltuu samoona kana waan walii galee ture. Walii galee ture wanni walii galtani maali yoo jette. Mucayyoo wayii namoota beektullee ana ministeera dubbiin isitti miidha ati garuu waan isin hojii yookaan nama tokko daranii adaraa rabbi ammaaliif ati kana durallee jechuun akkas beekutti ministeera namaan baaftu dubbii namni dhiyoo isaa sitti beeku dubbattu kanumaaf si filadhee si beekta gara kan kee. Egaa wanni iccitii tuni maali? Wanni siif caaltu walii galtanii ministeera hin baasin naan jettu maali? Wanni caaltuun quba qabdu kan ministeera hin baasne maali? Namooti beektullee mucayyoon atillee numa beekta. Ayiwa mucayyoon maal taate? Caaltuu gaafadheeti mucayyoo tana nin fuudha jennaan. Nin fuudha? Nin fuudha jennaani. Hayyee. Isiin ni beekte walumaa galleerra caaltuun. Hayyee. Kalaas fuutu fuudhi. Hayyee. Garuu mana kiyyatti natti hin galchitu. Hayyee. Mana bakka biraatti kireeffadhu yoo fuute fuudhii yookaan mana kiyyatti natti hin galchitu naa jette beekta. Ana ammoo mana samoona kana barbaadee bakka inni barbaadne jiru. Naannoo keessa san numa jira ana ammoo achi galchuun feene. Achirraa fageessee naannoo keessa kana galchuu fedhe haga mana gadhu baay'ee takkaaf diiwaana kanallee yoo ta'e yoo ammoo gorfaa kan xiqqaa kana yoo ta'e tokko keessa lamaan keessa tokko kana. Dhageessifee namaati achi. Amma akka ati fuutu caaltu walii galtanii jirta. Walii galle. Mana kiyyatti hin fuudhini bakka biraa fuudhii siin jette lama. Ati kana ka dalagaa hin qabne ka sa'a 24 mana ciisee caaltuun si daleeydu sadii. Maaliin fuutee maaliin intala namaa jiraachisuu deemtu? Moosanis akkuma caaltu si dalagu deemti. Laa mucayyoo walii galeera mucayyoon abadan si dhibee jiraachuu hin danda'u. Hayyee. Yoo waan hojii rakkoo hin qabaatiniif. Hayyee. Anatu nu dalagee nu jiraachisa. Hayyee. Kalaas si jaalladhee jira waan naan jetteef. Kalaas kanaafuu anamma wanni barbaade manuma gurfaa tachitti. Na dhagaye tamanaa bar tamanaa fagoodhaa dhagaye dura. Ati ammaan tana caaltuu ni fuute. Isin dalagee si dalagee si nyaachisee si obaasu jira. Akkasuma akkasii miti. Eegeesii walitti dhufte takkaa qarshii takka dalaydee ni beektaa? Dhugaa dubbachuuf hin dalagne. Hin dalagnee miree. Duba ati dhalaan tuni obboleettii wajjin dhalatte. Haadhaa si dhale. Ati dhalaa tana tana amma ta fuudhu deemtu tanaas maal kee sirraa jaalattee maal kee sitti maamantee mana barbaadi na fuudhi. Yoo si dhabee fi ajjeesa kan jettuuf ati maali daa'imman diidamoo dahaba moo warqiidha maaliiti? Maaliiti? Jechuun gawaa isin narraa jaalatte isin rabbi waliin beeka. Si jaalladhe erga naan jette nama tokko erga si jaalladhe naan jedhani. Shari'aan keenya illee haga afurii fuudhuun eeyyama. Yookaan inshaallah yoo isii tana fuudhee yookaan hojii iyyuu argachuu danda'a yookaan riskii biraatu dhufuu dandeetti. Kana ka jedhutti dirqama kifilii takka. Obboleessi kiyya dhagee mataa aan oomishin atiti. Dhalaan ati. Taani taan fuutee maallaqa irraa nyaatu hin jirtu tamaam. Mana ayyaan fiddee siif irraa gabbaasti hin jirtu. Tani dhalummaan akkasii taakkana isin jettu san eenyu namni nan beeku dhalaa nan beeku taakkana jirtu yaman kana keessa ni jirti. Ummaaf nama mucaan nama beektallee amma. Eenyu mee naa himi eenyu. Dhageeffadhu kaan amma mucaan nama bira jirtillee beekta. Eenyu himiin jeemciyyoon. Tamam siima dhageeffadhu kaan mucaan sun nama bira jirti. Hayyee. Nama isin bira jirtu san namni sun quban qabu. Hayyee. Atummaan nama an bira taa'u kanallee nama itti ergadhuuti. Haasofsiifadhu guyyaan haadhaa nama bakka si haa buusan naan jette beekta. An nama sanillee ani waa hunda simatu naa xumuraa nama sanittillee sima ergaa jedhee an bara as dhufe amma leesha akkam naan jette. Barnamni sana eenyuun siin jee baratii fi hojiin qabdu nama keessa duwwaatiti. Dhalaa namaa maaliif azzabuu feeta? Dhalaa namaa daleessistee irraa nyaachuu maaliif feeta obboleessi kiyya? Irraa akkam irraa nyaadhee yoo. Akkam irraa irraa tajaamare hojiin ijee dalaganii si fidan ati mootummaa warra eessaati? La mootummaa. Namaasni kaasaa jiru sammuu nama seenaa nama hojii haasaa. Moofnaan bar kun aariin jedhama an bar. Aarii haa gisee dhalaa akka xiyyaa akkana gootu aarii daree maal taate? Waan sammuu na seenaa naa himi. Mee ana mucoo tana dirqiin tumee akkana godhe moo? Wayi dirqiin tumee wannaa godhe wayi tumee wannaa jedhe isii tumee. Eenyu mee mucaa sana yoo sana yoo sammuun isii muqaffalate yoo sammuun isii hin yaadne anaatu dubbata nambara isiitis naa kenniti eenyu ciyyoon naa himi namni nan beeku san eenyu namni waan akkanaa godhe eenyu. Mee ummaaf naan billaalee yoo anama sitti mimee. Dawwaltee itti heerumuu jechuu heddamu. Itti heerumini miti niin gorsaree dhalaadhaani gurbaan kun jaartii qaba. Jaartiin isaa itti dalaydii karaa isiirraa kafala saamuna isaa shaamboo isaa nyaata isaa isiitu dandiyaa ati maraattu nama fayyaadhaan gaafadha. Kana numa beekti gaa isin caaltuu Ni beektii miree niin gaafadha akka maraattu taate akka nama fayyaa taateen gaafadha. Caaltuu illee ni beekanii caaltuu eebsifetti. Uuyi achi La umma afnaan. awwaan akkanaa giseen dhageenii yaara eenyu intalti sannaa inni. Umma afnaan akkana miti gaa. Eenyu ayyanaa inni. Uummanni ollaa akkana beekti. Ayyanaa mi eenyu ree nan ijisiisine eenyu namni sana. Tanum dura ture nama sayilis itti mabar dura ture naan jedhi bakka yoo ati naa kennite. Bar toleen dura kaayoo dura toleen dura yoo naageeti waliigallee wanta karra waliigallee kan hin tole siin jiru. Atiin kun rakkattee deemutti jirtu jaartii qabdaa mana qabdaa nama rakkataan taane maal hin tole siin jaa. Nama yoo rakkataa ta'e rakkoo furta ati nama rakkoo furanii. Naa himi nama san naa himi dura. Mee anamma kun ola ati musliimaa mi? Uuyi Muslima alhamdulillah rabbil alamin muslima. Alhamdulillah kun. Eeyyee. Akkasii mire Ee. shari'aan haga afurii yoo fuute eeyyamu eeyyamu. Ta shari'aa naatti itti deema. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami yoo karaa shari'aatti deemine jaartii teessan jee tamaam. Yoo fadhinnaa isii guuttaniif yoo dandeessee qabeenyi sirraa hafee isiin sii hayyamtee isiin tuni sirraa gammadde mush miciyyoon namaa si dalaydee karaa sirraa kafaltee jiruu ifi si jiraachistee tabiraatillee akkasumatti jiruun caaltuun na jiraachistu naan geehu jettee ilmoo namaa tabiraa sobdee dabalachuu deemtu. Amala isin beeka dhiira amala keessan tanaaf. Amma miciyyoo tana waan biyyatti irraa argattu dhabdeeti maaliif wanni isin dalaydeef dukiraa manaatii fi raashina biraan kutu jiruu akkana qaaletan. Tana ammoo sossobdeeti biyyatti irraa argisiisuu deemta akkasuma akkasii miti. An biyyatti illee ergisu takka. Maali ree ani biraa? Umma afnaan dhageeffadhu. Hin beeku maata kan ta'u waajjira raas. Dhageeffadhu ana godhuu fedhe. Mucoo tana asii hin darbu malee Ani an biyya beeku an biyya anaan hin jedhin an gisee waan akkanaa dhagee dhiigaa na danfaanii. Mucayyoo naamis hin jeenyu mucayyoon. Duuba atuu akkana kunuun. Hajji mana kiyya jirtaa beeksisiin eenyu mucayyoon. Tasgabbaa an barree. Akkamitti tasgabbaaree an baru ani hojii keetiin garaa na gahu jira bar ati hojii hin qabne eegiifuu miskiintittii si dalagu jirtu guyyaan 24 jaan na dheerate guyyaan na dheerate waan akkanaa dalaguu hin danda'u jettee mucayyoo as zamu jirtu mucayyoo taanis fiddee miskiina amma yaana miskiina harkatteeti fiddee kana godhu deemtamii. La dhageeffadhu. Hiire, hii. Dhageeffadhu. An bar. Hin dhaggeeffadhu eenyu mucayyoo sana. An bar namuma sana mucoon bira jiru sanittu siitti ergadheeti guyyaan Bar mucayyoo san eenyu siin jee namni nan beeku san eenyu eenyu namni nan beeku ka waan akkanaa godhu hin jiru eenyu tasabomtee waan akkanaa godhu deemtu soba isii san gorseeti kararraa deebisa eenyu. An nama isiin bira jirtu si ergachuu fedha bar si Bar ergadhee. eenyu siin jee dura nama san naa hime eenyu eenyu tasabomte sun eenyu eenyu. Atama maqaa mucoon irraa feetamu nama isiin bira jirtu irraa feeta. Maqaan mucayyoo nama isin bira jirtu naa hime eenyu. Namni isiin bira jirtu namoota beektu nama saahiba kan keetii ta'a. Eenyu ree namni saahiba kiyyaa namni bira jiru hin jiru nama saahiba kiyyaa eenyu. Ani isii sanitti. Nama sammuun dhuunfaa namni bira jiru hin jiru nama saahiba kiyyaa eenyu. Ani isii. Baraabala naan jee na furqa. Dhageeffadhu gaa ani isimattu si ergee ati isii miila lafannaa qabdee. Ani ergamtuudha siin jaani ergamtuu nama dhiira dalagaa hin qabneef deddeemtee dhalaa kadhattu siin jaani hajji na arrabsu jirtaa bara. Maa umma afnaan kan hunda mee ammaa nama si godhi maal. Waan ati na goote moo waan ati na goote ati hojjettu dhalaa ishee hojjetan mas dhalaa biraatti asitti hojjettee biyyatti waa irraa godhattu barbaadu deemta. Biyyatti illee yoo isiin dalaydee waa irraa godhe anumaafis itti gala malee namni biraatti gala. Ta biraattis ta qabeenya qabdu gizee ati akkasuma goota. La la. Eeha wanni caaltuu hajjamsiisteefu ati amma dadhabdee jirta akkana birriin nun geessu biyyatti akkanuma jettanii hin jirti akkasitti ammi. La akkasillee jennee. Hayyaan galtutti wasan naa himi amma dubbina irraa dhisi. Nan ijisiisin isaa achi mataa dhukkubu jira gabbaa ofiin deema zaan irraa deemu jira. Aariin gaafa bishaan. Hayyee naa himi. Ala bee bishaan siftuu. Naa fidii bishaan ni jira siifin fidee ofeete naa himi eenyu. Tas naa tas gabbee gaa. Hayyee naa himi eenyu. Ambara nama hunda dubartii biyya kanaa hunda wanni filadhee gara kan kee dhufe dubartoonni baay'ee Nan jira. filatin an dubbii akkanaa Filadhee filannoo gara kan kee godhu. wanni dhufeef ayyaa nama mistira namaa dho'isu. Mistira namaa waan akkanaa namaan dho'isu ani. Nama waa ajjira kanallee narraa fudhatee. Ani waan akkanaa namaan dho'isu jettee jetteen olii gadi noofne malee ani waan akkanaa namaan dho'isu obboleessi kiyya. Mistira dhalaan lama bakka takkaa dalaydee irratti haa fiddu jette deemteetuma haa barbaadatta malee ayyaan irraa ni miti. Tamam atamma. Caaltuun ni gowwoomte sitti heerumuu osoo akka kiyyatti silaan gaafa san beeke naman dalaganne akkanaa silaan seemtu yoo namaas jeetuun azzabamu. Tamam umma afnaan dhageeffadhu. Tanallee Tamam, jireenya keessa umma hin afnaan dhageeffadhu. hin dhaggeeffadhu. Tanallee jireenya keessa hin naqu. Tana garuu waan dhuftee raan mari'attee waan sirraan qabuuf uffata. Tamaam mana na rogatee mire. Ee. Na rogatte mana. Ee, eenyu Ayyee ta'u ulfaadhu ulfaadhu mana. Eenyu siin jedhan? Mana na rogattee mire ulfaadhu. Ee. Atamma walumaa galatti erga mallee na rogatte. Ee. Nama ni kaana hidhu. Ee. Mucoon situ dhiyaata waan ta'eef namoonni kaan hidhu nama dhiiraa akka fira isii tokko. Waan dura eenyu? Ta isiin bira jirtu mustariyaadha. Ee. Ta mucoon bira jirtu mustariyaadha. Mucoon ammoo jannaa. Jannaayi. Jannaa isin aboo taatuuf moo? Eega maa. Isin toonaan dalagee si fidaatiiti mana nu laal isin jee. Anaaf dalagee osoo hin taane walumaan jiraannaa si jaaladhee sitti heerumuu fedhaan jennaan. Maal keessirraa jaalatte jennaan mucayyoon xiqqashoon dhaluu dandeessisan. Maal keessirraa jaalatte haa? Conga wal jaalannee fedhan maal ta'uu fi karaa kanaan kan dhufte naan mustariyaa waliin nu hafuufi? La wali maa isin osoo naa akkamii walii si oosaa amma uumamnaa maal ta'a isaan? Uumamnaa maal? Silkiin xiyyeessa jirti. La maal la Silkiin xiyyeessa jirti. Maal maal gochuuf? Silkiin xiyyamee. Uumamnaa maal gootu? Kootu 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 waasti. Silkiin xiyyamiti. Kootu waasti. Maal kanatti ni La silkiin xiyyamiti. walaa waasti. Silkiin xiyyamiti. La silkiin kootu waasti. Silkiin xiyya. La kootu uumamnaa maal? Maal gochuuf kootu waa? Maal fedha? Ati usii taa'e. Tama koo waasti. Usii taa'e natti himini. Kas kootu gaa hin dabalin kootu. Usii taa'e. Waasti waa kootu kan dabalin. Kootu. Saajjuu si taa'e siin jee maal taate? Maali ta'a kootu. Maali maali? La waa takka hin dabalin kootu asuma taa'e. Hin dabalin kootu. Maali ree? Hin dabalin irratti cuftu. Janna malatti hin dabalin jira kan. Maali? Taa'e sitti mataa. Maal fedha himree? Tama dura gataa akkasitti. Egaa isheen nagaara hin jenne. Allah maal tan sammuu maal tan. Egaa isheen nagaara hin jenne. Uummata ollaa dura geessitee uummanni ollaa dura maal nu jedha? Uummanni ollaa maal nu jaa? Egaa. Maal nu jaa? Hai akkamii rabshaan gootin namni yookaan rabshaan. Rabshaan goone bara amma jennuma saniin gaafadhaa isin jee maaliif didda jennaa? Duuba jannaa akkamii yookaan jannaa mustaree bira jirti booda mustareen kuma qabdu. Mustareen kuma qabdu hojii jirti mucayyoon enaa hojii deengadda geesse. Kanaafuu ati matas gabdaa. Hojii sana tanaanii mana nu barbaachisiin jette isiin. Maal taate uumaa. Eegaa maali akkami isin jechuu dandeesse? Hajji waan akkanaa tan safaaxinaa. Hajji nama akka keetii kana dhiira akka keetii kana kan dubartii meeqa baala bayaan jirtu maal? If kabaji. Mee uumamna ambillaa. Maal ta'uuf na dhuftaa wala? Ani kun nama dubartii. Maal ta'uuf na dhuftee dubartii si dalagu jira. Duuba kaamee ati yoo tana naa kadhamtee mustaree miila lama naa qabdee. Miila miti ganaa mana sii dhufatamaa. Muciyyoo sobdee jirti jechuudha. Amma mustaree bira dhaqeetti himatamaa. Ana maaraama dalaguutu hin jiru bara ni kaanaa godhanii. Ni kaanaa godhanii ni kaanaa maaf si godha anaa maal jaartii qabdaati. Maa fuuta hojjettee kishaa qabda jaartii ta'e bakka gammachiistee. Kisha keetirraa bakka maallaqa baastee sapiraayis gootee takkaa kisha keetirraa baastee rootii mana keetii irraa tattattee eegaa bitattee takkaa. Yaani hundaruu. Dubbii mataa na dhukkuba biratti gabboo ofiin beekati jettaa. Kootu kootu asitti mataa. Maal natti himta? Wanni sitti himu. Tiraakii sirra ta'uu jira. Laa kootu kootu kootu. Uumamnaa maali maali billaaleesh maal mataa? Hajji akkamii waan akkanaa biraan jira goota? Waan akkanaa mee maal balleessi? Uumamnaa mee maal balleessi? A'uuzu billaahi. La wallaahi baay'ee aadanu. Maal isiisa maali akkamitti mee osoo ibanne wallaahi. Asirratti haasa'ee si arrabsi amma caaltuu sanuu natti aartiiti hajji. Uumamnaan billaaleesh mee maal osoo godhe yaadde? Akka waan akkanaatiin piraank na goota. Aadaa si arrabsi hajji rabbi sodaadhu mee iccitii teessan mana keessanii hunda keessa seenee. Ka icciitii rakkoon qabu. Ati walumaa gala mee akkamitti osoo anillee rakkadheetumallee jaartii bira argadhee si bira fidadhaa si jedha akkanuma akkana lolta uummaaf. Wallahi laazim loluu miti ani duruun dhiinii na danfe maal taate? La garuu dhugaa rabbi nama hunda filadhee nama hunda filadhee nama meeqa jiru bira dabreeti si dhufee atammoo yoo kanaan jettu kana mee xiqqoomallee dhugaa baay'ee sitti aari uummaaf. Wallahi natti haaruun qabdu qasaman billaa atiin kun hojii ni qabdaa dhuguma dubbachuuf. Yoo hojiin qabaanne rabbi. Hojiin qabdu akkamitti dubooree dhiifuu caaltu si dalagu jiru akkamitti ati muciyyoo biraa fiddee akkana goota jeetiin aaree jira maaliif sanuu ganaan gammachiisne sanuu gadi hin teenye garuu iccitii mana keessanii hunda dandeettee jirta waa'ee durraa muree. Laala sanii miti dhaggeeffadhu. Laa waa'ee durraa muree waa'ee dur keessa jira. Rabbillee bar. Dhaggeeffannaa edit godhee si kan na. Dhaggeeffadhu rabbillee bar rasuulillee waan jiru yoo takka isin dabruu edda lammeeffadhaa yaa kanaafu mee. Lammeeffadhaa. Biyya namaa keessa jirtaa bara boo mucayyoon namaa bara kan guyyaa mana arabaa dalaydee dhufu jirti maal taate? Duuba ka isin illee adalee du'an illee inshaalla rabbi dalagaa nama baasa nama sadiin dalannee jijjiiramna kamaa. Nama sadiini? Ee kanama jijjiiramnee dalaguu hin dandeenye. Dura mee isin lamaanинuu dalaydee ati akka isin dalagu jirtu kana dalaydee gargaarte. Inshaalla barbaadachuu jira ka dalagaa arganne. Amma laal editingii naasii godha tamam. Edit naasii godha. Tolli rakkoo qabu si kenna. Anaatu irraa muree waan hin barbaadu hunda. Hanqaafe walis si dhiisa. Maaliif iccitii mana keessaniiti seenee, iccitii dalagaa keessaniiti seenee, waa meeqaan seenee jira ajji. Tole, uumaa rakkoo qabu san yoo ani yookaan si makkennaa yookaan anumaatu keessaa muree. Ee, keessaa muri, waa hedduun dubbadhee jira, waa hedduun haasa'ee jira. Deebi ammaas eenyu si kaameeraa kan qalama irratti godhatanii dhufanii jiran saawwan eeggadoo. Nama naa dhoosu illee ibaluun naa dhoosu siin hin jiruun akka. Eenyu himi nama sanii? Abadan wallaan himu. Eenyu kaa? Hin himu, ati dura maaliif maktaba diiwaan maa banaa dhiifta? Iddoo qabda jechuudha walumaa galatti. Laan maktabannoo kiyyan cufu maaliif televizyiyoona seenanii ilaalan, ollaa wajjin hin galamanii hirribaa giseen taasisanii shabakaan kiyya waan achi jiruuf achi ciiseetiin shabakaa fayyadamaanii. Ati walumaa galatti nama naa dhoosu illee sitti hin himu, ati garuu prank taatee jirta. Garuu naa yaaddu jedheetiin si aaree jira baay'ee, maaliif? Wallahi si yaadu aaruu miti, qilee seenii yoo barbaadde. Wallahi laazima tanaaf jeen isin jiru xiqqishollee. Ammallee na jirta jechuudha. Ee, wallahi laazima, wallahi laazima hajji waan akkanaatiif jee xiqqishollee qishin jawani. Feetoo aartaa mistanii misamii tana gubbaa yoo deemte, maaliif silaa jaartii si sirroorristu qabaatte, silaa jaartii 24 hafuura sikkuttu qabaatte, ee san hundinuu waan hin jirre muciyyoo miskiina waan akkanaa irratti hin dalagee jette. Waa hundaafuu prank taatee jirta walumaa galatti. Hordoftoota kabajamtoota shaashiituuf kunu ayyaan. Ayyaan bombii ooftee jira, ayyaan bombii na dhoofte akkana kunu. Wallahi ani sin deemin takka obsa waraan hin deemu jira, akkattiin hollachuu jira gisee akkasattu. Laazim hedduun aaree deebi ammaasiis maaltu na aarse daran, atiin kun akkaan beekutti hojii hin qabdu, jaartiteetii hojjetu jira, kiraa isii kafalu jira. Deebii maaltu na dhagaame? Dhiiroo, maallaqni san gahuu fi dideeti muciyyoo sana daleessisee maallaqa biyyatti warraa godhachuu ni deema, muciyyoon gowwaadha haarii ajeetii yaade. Keessattuu mustariyaa naan jette, deebii jannaa naan jette, muciyyuma isiin haboo taatuu fi. Wallaahi laazim anaa fi mustariyaa waliin nu fiduu deema moo gurbaan kuni muciyyoon ganaa ijoolleedha sobeetii sammuu isii jijjiirama waa meeqaa yaade, mustariyaa fi jannaa maqaan akkaasnaan xiqqashoo hafelaa waa si gallakkisu. Walumaa galatti prank taatee jirta, waan nu hordoftanii baay'ee galatoomaa. Arra prank akka ajaa'ibaattiin ta'ee. Umma Afnaan kun akkana bombii na dhoofte jechuudha. Fiiguu anu xiqqoo naaf jechuudha. Aduu sodaante akkana birbir jedhu. Eegaa sodaadhe, dhugaa baay'ee sodaadhe. Waan nu hordoftanii baay'ee galatoomaa, kabajamaa ulfaadhaa isin jenna. Akkana subscribe, like godhaa, garuu hajji waliif teenya bichaa. Afnaan illee marruu ijoollee akkasuma jajjabeessaa, shaashituu illee jajjabeessan jenna. Galatooma, hanga viidiyoo biraatti waliin baay'ee baay'ee.